Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo Wiixata galgalaa eegaleera. Kanneen har'aaf qabanne keessaa, jiraattotni hanqina nyaataa Itiyoophiyaatti mudate irratti maal jedhu? Abbaan liitira 5 1000 galee zayitii jechaa jiru. Ee, dabalaa dhufees malee abbaan liitira 5 amma shammaashiidhaan yoo dhufu. Yaala dhorkamuun haalli fayyaa dubbii himaa ABO Obbo Battee Urgeessaa yaaddessaa ta'aa dhufu. Garoobiidhaafitti Batteen ciise yaalamuusaa carraan arganne, warri kaanis akkasuma sababa lagannaa kanaan miidhaan irra ga'e kun karaa ogeessa yaalaan sirriitti qoratamee waan barame hin qabu. Miseensotni paartii Baaldiraas Sanbata to'ataman hokkara kaasuun shakkamuun to'ataman mana murtiitti dhiyaachuu fi waraana Yuukireenii fi Raashiyaas isinitti himna. Kan isiniif dhiyeessu Anzalaalam Taaddasaatii, turtii gaarii. Kan jalqabaatiin, guyyoota lamaan darban hanqinni nyaataa, hanqinni zayita nyaataa Itiyoophiyaatti mudate miidiyaa hawaasaa irratti dubbii ijoo ta'eera. Kanaan kaan nyaata zayita malee hojjetamu nyaachuudha jechuun akka baacootti rakkina keessa jiran himan. Namootni bakka adda addaa irraa dubbisne zayitii liitirii 5 hanga birrii 1000 gale jechuun himan. Jiraattuun magaalaa Adaamaa dubbisne tokko gatiin zayitaa guyyoota muraasatti dabaluu himaniiru. Abbaan liitira 5 1000 galee zayitii jechaa jiru. Kuni tibbuma kanadha moo duraanuu akkasuma dabalaa dhufeeti? Ee, dabalaa dhufees malee. Duraan meeqafaa ture abbaan liitirii 5 kun? Abbaan liitira 5 amma shammaashiidhaan yoo dhufu 460. Kan inni kan balaayinaa kindee sun 460 ture. Dhiyeessisaatiin jiru moo maadha? Maadha rakkoon isaa, maal hubattan isin kan argitan jira? Amma akka tasaa ganama Oromiyaa TV irraa ishii dhufanii turan warra waajjira daldalaa gaafachuudhaaf. Warri waajjira daldalaatis deemanii turan, wanni magaazanoota warra daldalaa kana iddootti kuusan deemanii turanii. Amma achi asitti duratti yeroo hojjettoonni haa ta'an magaazanoota keessatti kuufamee jira waan jedhutu jira. Saamsanii jiru waan jedhu odeeffannoo akkasiitu jira. Mee uummannoo akkamii maal odeessa? Hawaasni maal odeessaa jira? Humnaa ol maali, mootummaan hin jiru jechaa jiru. Wallagga Lixaa magaalaa Mandii keessatti zayita nyaataa kan rabsan obbo Margaan hanqinni dhiyeessii waan jiruuf inumaayyuu zayitni abbaa liitira 5 hin jiru jedhan. Kan rabsaa jiran zayita abbaa liitira 20 yoo ta'u, kana dura birrii 2200tti gurguramaa kan ture amma hanga 2600tti gurguraa jiraachuus BBCtti himaniiru. Akka obbo Margaan jedhanitti, dhaabbileen alaa zayita galchan sababa hanqina sharafa alaan zayita dhiyeessuu akka hin dandeenye dhageenye jedhan obbo Margaan. Ministeerri daldalaatti daayiriktarri koominikeeshinii aadde Ababaa Taammane waraana Raashiyaan Yuukireen irratti gaggeessaa jirtuun gatiin zayitaa fi qamadii dabaluu himan. ዓለም አቀፍ ጋር የዋጋ መጨመር ጋር ተያይዞ የተከሰተ ነው። Sadarkaa addunyaatti gatiin dabaluun walqabatee kan uumamedha. Yeroo ilaallu rakkoon kun irra caalaa kan mul'ataa jiru magaalaa Finfinnee keessatti. Sadarkaa biyyaatti ammoo mootummaan rakkoo jiru hubatee dhiyeessii fooyyessuuf hojjechaa jira. Haa ta'u malee, waraana Raashiyaan gaggeessaa jirtuun walqabatee gatiin qamadii fi zayitaa dabaleera. Namoonni zayita biyya alaatii galchan ammoo gabaan addunyaa irraa waan dabaleef bu'aa arganna jechuun Jibuutii isa qaqqabeellee tursiisuun ni jira. Kanaaf sababoota kanneen akkasiif rakkoon ammaa kun uumameera. Guyyoota muraasa keessatti zayitiin liitira miiliyoona 40 biyya alaarraa ni gala. Kun ammoo dhiyeessitoota Saawud Arabiyaa waliin bittaan akka raawwatamuuf waliigalteerra gahameera. Kanaaf gabaa hanga tokko ni tasgabbeessa jennee abdanna. በቅርብ ጊዜ የሚገባ ይሆናል ማለት ነው ወደ ሀገር ውስጥ። ለዚህም ደግሞ ያረጋጓል። Dhumarratti, miidiyaaleen biyya keessaa akka gabaasanitti, magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Gullalleetti zayitni nyaataa seeraan ala mankuusaa afur keessatti kuufamee ture koree hundaa'ee tureen to'atameera. Dubbii himaan ABO obbo Battee Urgeessaa sababa lagannaa nyaata mana hidhaatti gaggeessaa turaniin dhukkuba tiruun qabamee yaalii gahaa dhorkamee akka jiru abukaatoon isaanii Dooktar Tokkummaa Dhaabaa himan. Qondaalonni olaanoo ABO ja'a ta'an mana hidhaa adda addaatti hidhamuun hiraarfamaa jirra. Manni murtiis bilisa nu baasus poolisiin nu gadhiisaa hin jiru jechuun lagannaa nyaatarra turan. Booda jaarsummaa manguddoota biyyaan nyaata nyaachuu eegalanii turan. Ta'us obbo Battee Urgeessaa fi Kennasaa Ayyaanaa haalaan waan miidhamaniif ciisanii akka yaalamuu qaban hakiimni isaanii himus hin eeyyamamneefi jedhan Dooktar Tokkummaan. Batteen balaa hamaa yookaan dhukkuba hamaa, dhukkuba cimaa keessa akka jirudha. Waan lamaan akka inni rakkachaa jiru quba qaba. Tokko, sababa lagannaa yaalaatiin elektiroolaayitiin qaama isaa keessa jiru hir'achuun ol hir'ateera. Kun ciisee yaalamuu qaba kan jedhuu fi inni kan biraa immoo hepatitis B'dhaan qabameera. Qorannoon hospitaala Takla Hayimaanootii fi biyya alaatti dhiigni isaa ergamee haa yaalamuu, ciisee yaalamuu qaba kan jedhu dooktarri isaa akkasatti nutti ibsee, kan ammoo resultiin biyya alaa hanga dhufutti ilaalla jedhamee, resultiin Roobii darbe akka dhufutti beekna. Kana hanga Roobiittis ta'e egaa Roobiidhaafitti Batteen ciisee yaalamuusaaf yaaluuf carraan arga, ciisee yaalamuudhaaf carraan arganne. Warri kaanis akkasuma sababa lagannaa kanaan miidhaan irra ga'e kun karaa ogeessa yaalaan sirriitti qoratamee waan barame hin qabu. Akkasuma kan isaa ayyaanaas isa dhukkubaa ture, innis yaala gahaan arganne. Egaa nuyi akka abukaatootti yeroo hedduu mana murtii deemuudhaan jarreen kun akka mana murtiitti dhiyaatan amma mana murtii waliigalaatti federaalaatti yaallee homaa jarreen kun mana murtiitti dhiyaachuudhaan hin dandeenye. Yaadatta yoo ta'e, kan Koloneel Gammachuufaas sababa isaan hidhamanii namni dhiyaatee ibsu dhibnaan galmeen cufamee jira. Karaa mana murtiitiin fala argamsiisuu akka hin dandeenye hubannee jechuudha. Kana hubachuu irraa kan ka'e jaarsoliin mee jaarsummaadhaan yoo xiqqaate xiqqaate jarreen kun yaala gahaa akka argataniif karaa jaarsolii haa yaalamuu, karaa qaama yaalamu jechuun maatii isaaniittis jaarsolii biyyaattis illee, jaarsoliinis kanaaf tattaaffii gochaa akka turan quba qabna. Nullee hordofaa turree, bilbillee hanga kaleessaatti jaarsoliin kun milkaa'anii Batteen akka ciisee yaalamu yookaan warri kaanis akka yaala gahaa argatan gochuudhaaf milkoofne. Deebii isinii kennan qabu tarii laata, yaalamuu hin qabu yookaan asii bahuu hin qabu kan jedhu wanti dhageessan jira gama poolisiitiin? Egaa ani maamilootuma irraan dhaga'e, isaan warri Buraayyuu nuyi siin geessuudhaaf rakkoo hin qabnu, garuu qaama gubbaarraa immoo geessaa jedhamee hin ajajamne, hanga isaan geessaa jedhamee ajajanitti siin geessuu hin dandeenyu kan jedhudha. Ciisanii haa yaalamuu jedhamanii dooktarri yeroo achi geessanii namichi kun ciisee yaalamuu qaba jedhamu, poolisiin lakkii ani hin ajajamne, ciisee haa yaalamuu jedhu, qaamni olaanaa natti himne, kanaaf ciibsuu kan jedhutu nu deebi'aa jedhan. Tarii. Kan immoo qaama olaanaatti karaa diplomatic ta'een akka ifamu, akka ibsamu, namni kun du'uu akka hin qabne, dooktarri dhufee akka laalee rakkoo keessa akka isaan jiran gabaasa akka dhiyeesseeru itti quba qabna gaaluti. Hayyee, tole, galmeen isaanii cufameera tarii akkuma kan Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa moo banaama ta'ee itti dhiyaachaa hin jiran? Galmeen cufaadha, namni galmee qabu hin jiru amma. Galmi Gammachuu Ayyaanaa fa'aas haa ta'anii warri kunis galmee banaa ta'e hin qabanii, galmeen cufameera, mana murtiittis deebi'aa hin jiranii, beellama mana murtiidhaas hin qaban. Kan dhaggeeffataa jirtan sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Gidduun oduuwwan gaggabaaboon sinitti hima. Godina Gondar Lixa aanaa Armaacootti ganda Giraar Wuhaa jedhamutti dimaamitiin tajaajila ijaarsa daandiif taa'ee dhuun lubbuun daa'imman 7 galaafachuu waajjirri poolisii aanichaa ibseera. Gatiin zayita boba'aa addunyaa irratti akkuma gatii gaazii akka malee ol ka'uun dinagdee addunyaa irratti yaaddoo cimaa uume. Ameerikaan bittaa boba'aa Raashiyaa irraa dhaabuun biyyootni kaan akka dhiyeessii isaanii dabalan jetti. Gatiin boba'aa baarmeelli tokko doolaara 139 galuun waggoota 14 keessatti riikardii haaraa mul'atedha. Dooniin imaltoota 238 qabattee erga weerara koronaa vaayirasiitii yeroo jalqabaaf Moozaambiik magaalaa Maapuutoo geesse. Dooniin kun ji'oota 5 dura Miyaamiidhaa baatee biyyoota akka Koolombiyaa, Ikwaador, Chiilii fi Afrikaa Kibbaa qaxxaamuruun Moozaambiik kan isheen galte. Naayijeeriyaatti namootni 5 cirracha jalatti osoo lubbuun jiranii awwaalaman du'ani. Jarri kun hiriyaa isaanii fuudhuuf jedhuuf mana ijaaruuf jedhanii osoo cirracha baasuuf qotanii lafti citee irratti kufuun achitti kan isaan awwaalamanii du'an. Waraanni Raashiyaan Yuukireen irratti bante waraana addunyaa lammaffaan booda waraana jabaa dachee Awurooppaatti dhalate jedhamaa jira. Afrikaa dabalatee waraanni biyyoota addunyaa bakka garaa garaatti qoode kun miidhaan isaa ardii hundarratti mul'achaa jira. Waraanni Raashiyaa magaalaa guddoo Yuukireen Kiyev qabachuuf yaalus diddaa guddaan isa mudateera. Amma maalirra jira? Gabaasa bal'aa Hirphaa Gammachuu qopheesseera. Waraana Raashiyaan Yuukireen irratti bante har'a guyyoota 12 lakkoofseera. Guyyoota kana keessatti dhiibbaan isaanii kutaalee addunyaa kanattis dhaga'amuu jalqabeera. Balaan kun dinagdee biyyoota gurguddoo hanga xixiqqoottis karra rurrukutaa jira. Pireezidaant Puutiin humna waraanaa isaaniitiin harka keessan milaacii niwukileeraarra godhachuudhaan qophaa jechuun biyyoota lixaa sodaachise. Biyyoonni lixaa gama biraatiin qoqqobbii dinagdee Raashiyaa miidhu irra tuuluurra darbee meeshaa waraanaa gargaarsaan Yuukireeniif erguun cinaa dhaabbachaa jiru. Keessumaa Ameerikaan Raashiyaan daangaa biyyoota miseensota Neetoo ta'an keessa seenti taanaan waliin qolachuudhaaf qophoofneerraa jette. Sababa weeraramuu Yuukireen irraa kan ka'e lammiileen biyyattii 1.5 miliyoona caalan biyyoota ollaatti kan baqatan yoo ta'u, ammas namoonni nagaan akka baqataniif biyyoonni wal waraanutti jiran kun ulaa ittiin baqatan banuuf walii galaniiru. Haa ta'u malee, Raashiyaan lammiilee Yuukireen gara biyya ishee fi biyya michuu ishee taate Beelaarusitti baqachuu danda'u jechuun aangawoota Yuukireen aarseera. Haleellaan humnoonni Raashiyaa raawwataa jiran ammoo lammiileen karaa ittiin baqatan illee dhorkaa jiraachuu aangawoonni Yuukireen himanii jiru. Aangawoonni Raashiyaa magaalota Yuukireen marsanii haleelanis, Yuukireen cimtee dura dhaabbachuu isheerraa kan ka'e akka karoorfatanitti isaaniif deemaa akka hin jirres himaa jirani. Sababa waraana Raashiyaa fi Yuukireen kanaan gatiin zayita boba'aa waggoota 13 keessatti akkaataa dabalee hin beekneen dabaluun isaa addunyaa yaaddesseera. Kun ammoo Ameerikaan akkaataa Raashiyaa qoqqobuu dandeessu irrattis waayillan ishee wajjiniin mari'achaa jiraachuu erga ibsite boodadha. Manni marii Ameerikaa Raashiyaa dinagdee addunyaa keessaa baasuudhaaf seera dandeessisu baasutti kan jiru yoo ta'u, boba'aa Raashiyaa irraa galchuu dhaabuudhaaf haala mijeessaa jiraachuu fi Yuukireen ammoo dandamachiisuudhaaf Koongireensiin doolaara biiliyoona 10 ramaduu afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Yuunaayitid Isteet Naansi Peloosii himteetti. Pireezidantiin Yuukireen Waayit Haawusii fi walumaa galatti warri lixaa Mooskoo irratti tarkaanfii madaalawaa fudhachuu dhabuu komachuudhaan erga dhiibbaa uumuu eegalaniitii Ameerikaan tarkaanfii fudhachuudhaaf akka jirtu kan ibsite. Boba'aa Raashiyaa irra qoqqobbii kaa'uun waraanicha daran kan hammeessuu fi dinagdee addunyaa akkaan kan miidhu ta'uu ogeeyyiin dubbataniiru. Ameerikaan tarii boba'aa Raashiyaa gara biyyaa galchuu dhaabuun uggura irra kaa'uu dandeessi ta'a. Awurooppaaf kun hin danda'amu. Sababiin isaa, pireezidantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin ujummoo boba'aa gara biyyoota Awurooppaa geessu irraa kutuu danda'u waan ta'eefi jedha gorsaan gabaa anniisaa Vandana Haariin. Pireezidantiin Yuukireen Zelenskiin biyyoonni lixaa boba'aa Raashiyaa irraa bitachuun dhiiga lammiilee keenyaa isaanitti haa ta'u jechuudhaan akka qoqqobaniif waamicha taasisaa jira. Kana malees, waraanni Raashiyaa fi Yuukireen kun rakkoo biraa addunyaadhaaf qabatee dhufeera. Raashiyaa fi Yuukireen biyyoota addunyaa oomishaawwan qonnaa fi dhiyeessii nyaataa bal'inaan gabaaf dhiyeessanidha. Kana malees, galtee xaa'oo oomishuudhaaf barbaachisu irra caalaan Raashiyaa irraa waan argamuuf, sababii waraana kanaan amma dhiyeessiin xaa'oo kun danqamuuf deema. Kun osoo kanaan jiru, mariin waraana dhaabuu marsaa sadaffaan gaggeeffamaa jira. Dhimma keenya xumuraaf qabanneen, miseensotni paartii Baaldaraas ayyaanota injifannoo Adawaa fi Karramaarraa guyyoota darban keessa kabajamaa turan irratti hokkara uumuuf yaaluun shakkamanii poolisiin to'ataman har'a mana murtiitti dhiyaataniiru. Iskindir Naggaa dabalatee aangawoonni paartichaa yeroof to'atamanii akka gadhiifaman paartichi himeera. Miseensotni Baaldaraas 33 ta'an bakka lamatti hiramanii mana murtiitti dhiyaachuu isaanii abokaatoo isaanii kan ta'e Beete Maariyaam Alamaayyoo oolmaa dhaddachaa akkasiin dubbata. አምስተኛ አካባቢ በልደታ ፖሊስ ጣቢያ አምስተኛ አካባቢ ላይ 31 Naannoo Lidataa buufata poolisii አምስተኛ namoota 31 ta'antu jiru. Kanneen hafan ammoo buufata poolisii Finfinnee jiru. Walumaa galatti namoota 33 ta'antu hidhame. Har'a ani warra 31 kana bakka bu'een bulchiinsa magaalaa Finfinneetti mana murtii sadarkaa jalqabaa dhaddacha Lidataatti dhiyaadheera. Himannaan irratti dhiyaate kabaja guyyaawwan injifannoo Adwaa fi Kaarraamaarraa darban irratti gochawwan hokkora kakaasan raawwataniiru ka jedhudha. Gochawwan kunneen maal maal akka ta'an garuu hin ibsine. Ka to'ataman Sanbata darbe waan ta'eef, eenyufaatu raawwatee addan baafanne waan ta'eef, poolisiin tokkoon tokkoon isaanii hirmaannaa isaan qaban adda baafadhee dhiyaachuuf yeroo dabalataa naafaa kennamuu jedhee gaafate. Akkasumas alaabaa seeraan alaa qabatanii bahaniiru waan ta'eef, akkan qulqulleeffadhuuf guyyaan 14.